tok irratti warri wal fuudhu wal hiika jedhanii warri maal goota? Isin niitii teessan akkam gootan? Eh? Suudii jirti moo biyya jirti? Gaafi sin barbaachifne kuni gaafin akkanaa sirraa sin madaalu maal goota bakka sin geenne hiixattaati. Akkam nagaa qabda? Nagaa galata Rabbi. Sheek akkam? Maali ka miidiyaa kana weerarteef zabana kana bara nu dhiifne ati asirraa sirbitaa? Sirba hin banne baraaree duruma akkam ree isin? Alaa yeroo tokko tokko immoo Maammadoo ka mataa walitti buuftu si arga. Maal goota Maammadoo mataa qulfii jala deemta ati odoo an jiru. Ana wayyu. Hamzaa mataa moluu. Ijoollee yaala asirra ajandaa barbaaddu waliin ati mucattiin tuni intalli manaa magana ijoollee durriyyee waliin as baatee iyyatu. Maal balleessiree ammallee maa heerumuma barbaadee yeroo heerumaa gahee sanumaafi malee waan badaafi miti waan badaa nu hojjenne. Jaarsi akkanaa bari kana gayaati miti horii tokkotti malee horii manaati miti. Jaarsi bakkuma hundaa nagaa dhabe bakkuma hundaa nagaa dhabdeerti bultii san rabbuma biraa. Onlaayinii tokko irratti warri wal fuudhu wal hiika jedhanii warri maal goota? Isin niitii teessan akkam gootan? Eh? Suudii jirti moo biyya jirti? Gaafi sin barbaachifne kuni gaafin akkanaa sirraa sin madaalu maal goota bakka sin geenne hiixattaati. Isin reefi tana gara osoo ani jiru jennaan bakka jaartiin teessan jirtu adda baafachuu. Shari'aan afur ayyamaa ani immoo nama 11 fuudhuu barbaadu. Waan namni addunyaa kanarratti hin dalagin godina Oromiyaan qabdu hunda keessaa ilmaan tokko tokko qabaachuu barbaade. Duruu bara waan addunyaatti dalagin baay'ee dalaydanii jirtan. Sheek akkam? Maali ka miidiyaa kana weerarteef zabana kana bara nu dhiifne ati asirraa sirbitaa? Sirba hin banne baraaree duruma akkam ree isin? Alaa yeroo tokko tokko immoo Maammadoo ka mataa walitti buuftu si arga. Maal goota Maammadoo mataa qulfii jala deemta ati odoo an jiru. Ana wayyu. Hamzaa mataa moluu. Ijoollee yaala asirra ajandaa barbaaddu waliin ati mucattiin tuni intalli manaa magana ijoollee durriyyee waliin as baatee iyyatu. Maal balleessiree ammallee maa heerumuma barbaadee yeroo heerumaa gahee sanumaafi malee waan badaafi miti waan badaa nu hojjenne. Jaarsi akkanaa bari kana gayaati miti horii tokkotti malee horii manaati miti. Jaarsi bakkuma hundaa nagaa dhabe bakkuma hundaa nagaa dhabdeerti bultii san rabbuma biraa. Onlaayinii tokko irratti warri wal fuudhu wal hiika jedhanii warri maal goota? Isin niitii teessan akkam gootan? Eh? Suudii jirti moo biyya jirti? Gaafi sin barbaachifne kuni gaafin akkanaa sirraa sin madaalu maal goota bakka sin geenne hiixattaati. Isin reefi tana gara osoo ani jiru jennaan bakka jaartiin teessan jirtu adda baafachuu. Shari'aan afur ayyamaa ani immoo nama 11 fuudhuu barbaadu. Waan namni addunyaa kanarratti hin dalagin godina Oromiyaan qabdu hunda keessaa ilmaan tokko tokko qabaachuu barbaade. Duruu bara waan addunyaatti dalagin baay'ee dalaydanii jirtan.